Biafwaahim je'e, ulaa'ikumul kaadhibuuna je'a. Gaari akkasani. Kana malee hoo gama biraatiin kuffaarri gartee Qureeshotiatis akkuma sani jechuudha, isaanis harka keessaa qaban jenna alummaan kitaabaa kun. Malaa'ikaan banaatullaa yusammuunal malaa'ikata tasmiyatan unsa. Aaya akkasani duuba jechuudha. In hiya illa asmaa'un sammaytumuhaa antum wa abaa'ukum ma anzalallah bihaa min sulxaan, dubbiitiin waan an qabuu miti duuba. Akkasani duuba ni jedhani, Allah ni godhate, ilmoodha godhate jedhan duuba, akkattee irraa haasofna duuba yaa'ee. Akkasani duuba subhaanahu, Allah qulqullaawe, Allah qulqullaawe, qulqulleessuu Allahtiin Allah qulqulleessa yaa'ee. Akkani dubbiin kakkanaati yaa'ee. وهنا تبرأ الله تعالى أما نسبوا إليه من اتخاذ الولد. Maaliif kana jedhu? Inni kun sirrii miti. Akkasii Allah qulqullaa kan jiru khaaliqumaa jedha bari. Allah qulqullaa, qulqulleessuu Allahtiin Allah qulqulleessa. Wanni kanaan jirtu duuba jeeyyaay ballahoo. Wanni kun waa hedduu kenniti ja'a jirani. Jinsiyyummas ni kenniti. Mushaabahas ni kenniti. Aay akkuma gartee namni dalagu kana, akkuma makhluuqni waa dhalu kana dalagullee dalaguu ni kenniti jedhani. Ammallee hoo Rabbillee waan takkatti haajamuu faa kennitiidha yaada jedhamu jira jechuudha. Kanaafuu bifa kanaaniif qulqulleessuu deema duuba. Aay ani jinsiyyaa osoo hin qabaadhee ilmoon jinsiyyaa abbaa qabdiisa. Abbaa fa abbaa jechuudha duuba, akkas taate yaa'i. Aayyee akkasii dubbiin akkanaa kuni sirriidhaa miti jedhee deebisaa jiran mallee tanaanis yaa'i lakkee isaaf tahaadha duuba. Wanni samawwan keessatti ta'e lakkee isaaf tahaadha yaa'i. Wanni dachii keessatti ta'e illee lakkeessuma qofaaf tahaadha yaa'i. Yeroo kana cufan qaba duuba. Gabroota kiyyadha jedhaman duuba. Uumama kiyya jedhaman duuba. Naatu uume duuba. Yeroo maalumaaf akkas dubbiin sun jedhama yaa radduna qaa'iliin ittakhadha waladan kan jedhu kana deebisaa jira. Bal huwa maalikun jechuun limaa fi samaawaati wal ardi wa ulaal qaalu daakiluuna taata mulkii mire. Isaanummaanuu kiyyaa mire. Wal waladu min jinsii laa min jinsiidhaa mire. Haaya jechuudha, walaa kun waladu illaa min jinsil waalidii mire. Akkasii dubbiin kun maalumaaf naan jedhama yaa'ii. Kulluun lahu yoo gartii ajajatuu taates duuba, yoo qaalii na godhuu barbaades duuba, hoonoo kulluun lahu jennaani cuftinuu isaaf duuba, qaanituun cuftinuu isa qaalii godhoodha yaa'i. Cuftinuu qaalii isa godhoodha jechuudha. Wannummaan qaalii isan goon hin jirtuu mire. Rabbii kana qaalii godhoodha duuba. Maaliin haajamee godhadha duubaan? Yoo nifin amma akkana naa tahaa jee, yoo dirqama kan kennu taate, amma qaaliin kun wannummaan jechuudha qaalii san godhuudhaaf hin tattaafanne yoo jirti, yoo dirqama kennu akka kana duuba. Cufteenuu qaalii Allah godhuudha jeeyya, kana cufaan irratti deebisee yaa'i. Amma soo yaa'i way hafte du haaya hogguu dura subhaanan irratti deebise, achi boodeen jechuu diraaba godhee bal lahu maa fis samaawaati wal ardiin irratti deebise, sadaffaa kullu lahu qaanituuna irratti deebise, afraffaa badii'u samaawaati waan akkanaa beekte akkatti duuba, balaaqa isa waan ajaa'ibaati. Badii'u samaawaati duuba Allaha jalqabaa samawwaniiti yaa'i. Aayyee akkasani duuba. Qaanitiin kana muxi'uma goona, khaadi'ii goona. Kullu man fi samaawaati wal ardi muxi'uuna lahu, khaadi'uuna li'azamati, khaashi'uuna lijalaalati. والقنوت في الأصل اللغة، في أصل اللغة أصل القيام، طول القيام أدل الصلاة، طول القيام، طول القنوت جنة قيام قول. فالخلق يجو قانت قائمون بالعبودية إما إقرارا وإما يكون على خلاف ذلك. آية فأثر الصنعة، آية دوبا فأثر الصنعة جتشودا بين عليهم جتشود. وقيل أصله جتشودا طاعين والقانتين والقانتات. آية قنون نقا آية معنى ميقا قبا جنة غرا 11 gara 13 illee ni dhiyeessan duuba. Kana duuba har'a ammoo maal godhaa jirra? Qumu lillahi qaanitiina sawii goona, kun ka sukuuta goona isa san, kun ka qiyaama goona. Alqunuutu lamzu mushtarakun bayna ma'aanin kathiiratin. Qiila hiya 13 ma'anan wa qiila mubayyinatun wa qad nadamaha ba'du ahli ilmi kama awdahatu zaalika jechuudha. Haaya fi sharhi alal muntaqaa san. Badii'un jechuudha fa'iilun jechuudha. Lilmubaalaga wa khabaru mubtada'in mahzuufin huwa mubdi'u samaawaatihi wa ardihi abda'a shay'a ansha'ahu laa misaalin sabaqaadhaa miti wa kullu man ansha'a maa lam yasbaq jechuudha qiila lahu jechuudha mubdi'un. Badi'u samaawaati yaa'ee jalqabaa samaawwaniiti fi duuba yaa hawaa takka irratti laallate yaa'ee jalqabaa dachiiti duuba hawaan takka irratti laallatiin uumee jira yaa'ee. Akkanaa kun akkamitti duuba ilmu qaba jedhan yaa'ee. وإذا قضى آية. وإذا قضى أمرا. وإذا قضى أمرا جناني hogguu duuba waa tokko duuba firdii godhuu fedhe, hogguu waa tokko firdii godhuu fedhe, Allah subhaanahu wa ta'aala waa tokko hogguu firdii godhuu fedhe yaa'ee. فإنما يقول له. Akkasani dubbii iraadaa finna aayyee hogguu duuba waa tokko firdii godhuu fedhe yaa'ee aayyee فإنما يقول inni sun kan jedhu duuba waa tokko firdii godhuu fedhuun uumaa waa tokko jechuudha. أحكمه أتقنه jedha. Gaariidha. في اللغة وجوه jechuudha مرجوعة إلى انقطاع الشيء وتمامه خلق. إلى مشترك بين معاني قالوا قضى بمعنى خلق فقضاهن سبع سماوات jennee dabarsine. فصل keessatti illee ni dhufa. وقضينا jechuudha إلى بني إسرائيل في الكتاب معنى firdillee ta'a. Takka beeksifne. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه معنى ajaja illee nima ta'a. معنى إلزام illee ni ta'a. آية قضى عليه القاضي yogguu jedhe. آية فلما قضى موسى الأجل yogguu jedha. معنى guutinsaa ta'a. فإذا قضى أمرا kuni duuba kana ta'a duuba karra jirru kuni akkasii duuba balaaqa isaa heddummaata duuba jechuun baan tokkolleen duuba maqaamaan addaan gartee deebi'aa malee dubbiin kakkanaati hogguu waa bordawa tokko firdii godhuu fedhe yaa'ee. إنما يقول. أمرا kun jechuudha والأمر واحد الأمور jennaan واحد الأوامر osoo hin ta'in. وقد ورد في القرآن على 14 معنى dhufe jedhani amrummaan kun. هاي حتى إذا جاء الحق وظهر أمر الله yogguu jedhanoo sun diinii Allaati. وإذا جاء أمرنا yogguu jedhan jecha keenya jechuudha. لما قضي الأمر yogguu jedhan suuraa Ibraahim keessatti azaaba jechuudha. إذا قضى أمرا yogguu jettu waa'ee nabi Ciisa irratti waa'ee nabi Isaa argamsiisuu sani. Ammallee فإذا جاء أمر الله noo gatuu sani goone. Ammallee فتربصوا حتى يأتي الله بأمره yogguu jenne fatii Makkaa saniifi jechuudha kana yaa'e. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره kakalee dhengatti dabarsine Bani Qureezaa gatanii Bani Nadir jechuudha biyya godaansisuu jenne. أتى أمر الله noo qiyaamaa yaa'e. يدبر الأمر duuba ma'anaa firdiiti taa duuba. يتنزل الأمر بينهن iyyoo waxiidha duuba. 11ffaan jechuudha ألا إلى الله تصير الأمور yaa'i umuura khalaa'iqaa guuta yaa'i. 12ffaan هل لنا من الأمر من شيء yaa'i tumsata. 13ffaan diliidhata فذاقت وبال أمرها hogguu suuraa Xalaaq keessatti. 14ffaan sha'aniidhata وما أمر فرعون برشيد haalli fir'aunaa jechuudha. هكذا أورد هذه المعاني بأطول من هذا بعض المفسرين وليس تحت ذلك كثير فائدة وإطلاق على الأمور المختلفة لصدق اسم الأمر عليها kuni wantoota rakkoo qabuu miti bal'inaan akkatti beekuu dandeenya. وإذا قضى أمرا jechuudha amrii tokko hogguu firdii godhuu fedhe yaa'e. إنما يقول. Akkana goona isii yaa'e فإنما يقول له jennaan isa saniin Allah kani jedhu yaa'e. كن. Kun argame jedhaan duuba. يكون. فيكون jechuu wanti sun numa argama yaa'i inni suni ni argama inni sun ni argama yaa'i يكون jeen raffaati فهو يكون taha duuba yaa'i inni sun numa argama yaa'i. الظاهر في هذا المعنى الحقيقي، وأنه يقول سبحانه وتعالى هذا اللفظ وليس في ذلك معنى، ولا جاء ما يجيب تأويله من قوله تعالى إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. سورة ياسين كيس إنما قولنا لشيء إذا أردناه، أردنا اللي في دي خنوتين جورا جلبوا نساني أن نقول له كن فيكون دبيني وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر دوبا ياي تسسوء قنوتا في خنال هايا. وقال الذين آية وقال الذين لا يعلمون. وقال الذين لا يعلمون. Warreen hin beeyne ni jedhayyaay, warreen hin beeyne ni jedheyaay, warreen waan beeyne jaahiltoonni ni jedheyaay. Maal jedhan dhiiroo? Jaahiltoonni kun eenyumaa fi eenyu yaay? Mushrikni arabaa kun jaahilumaa mire? Haa, yahudummaan tunuuho warri gartee silaa waa beeku ni jallatee sun waa warra waa beeku wajji amaare kawaan beeyne jechuun min ummiyyuuna laa ya'lamuuna alkitaaba illa amaaniyya jenne. Akkanumatti ibsi waa oofuu malee waan inni juhikaa kaamaa kan hin beeyne yaayi. Kunis kana warri hin beeyne ni jedhe duuba yaayi. Yahudaa teenna, nasaaraa teenna, kaan teennaanuma jedhe yaayi. Maal jedhan? لولا يكلمنا الله. Allah duuba maaliif nu dubbisuu dhabe yaayi? Allah maaliif nu dubbisuu dhabe yaayi? Akkanaa duuba jedhani duuba yaayi. Aaya, Allah maaliif nu dubbisuu dhabe jedhan duuba. Allahummaan kunu nu tuffate moo maaliif tarma takka nu dubbifne? Maal keessatti harfu ta'diidin kan jennu kana waan birallee mi bara tama Muhammad tanaan nu dhibe bara. Tama maal gootee nama dhibdi himamee jira. Ta Muhammad tanaan nu dhibe, taruma takka laa sagalee Muhammadiin kun nabiyyii kiyyaa akkasitti beekaa itti naa amanaa taruma takka maan jennu? Hanga namaa nu hin jennu. Maa walitti nu dhiibee waliin nu naqa? Akkas malee akka kun hin taane. Nubuwwaa Muhammadiin fana alama jechuudha gaammaan tana annahu nabiyyuun silaa ni beeyna. Haa. أو تأتينا. Otaatinaa takka maaliif nutti hin dhufin duuba? Mujizaan takka ta guddoo taate maaliif nutti hin dhufin yaayi? Ta nubugummaa isarratti qaceelchitu maaliif nutti hin dhufin jechuudha. Maalumaaf nutti hin dhufin? Maali dubbiin akkanaa kun? آية كذبني من آدم وشتمني، فأما تكذيب إياه فيذوق أني لا أقدر أن أعيد كما كان، وأما شتم إياه فقولوا لي ولد جتشون أجل فسبحاني أن أتخذ صاحبة ولا ولدا ياي. أكاسي دبين ككناتي ياي بريد ها. كذلك. آية معجزمان تكال أمن سيبتون تك معجزمان إسان بربادا مالي يو جلال. هاي أرنا الله جهرة جتي قافخان توني جيتشودا هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ خالص من كاس. هاي توني سومال جتي دار لن نؤمن لك حتى دار دا حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء jechu. Gamas kan deemus jira, gamanallee jira. Akkanumatti kasuuraa Israa'el kana haaya kana ja namu waan juuja. Haaya, maali dubbummaan akkanaatu? كذلك. Maali wanti kana kanarra barbaadan kun? Si aniin kun biyyumaa bulchuu akka waan dadhabee kana godhanii qab silaanni shuuma godhaman beekatitti dhiisa malee. Kazaalika. كذلك. Akkasumatti akkuma sanitti duuba, akkuma sanitti duuba, akkuma sanitti, akkuma ammaa sunni dabarsine kanatti. قال الذين من قبلهم. قال الذين من قبلهم. قال duuba jedhe. الذين isaan nayyaayi قبلهم. Isaanin duratti ta'an jedhe duuba. Isaanin duratti jaan gartee ta'e jedhe yaayi. Gaariidha akka isaanii duuba isaanin duratti aayatan alallah jaaratanii fi wama kakaafne kana hal yastatii'u rabbukaa fi gaari lan nu'minaa san gartee tatunazina alena aaya min al-ardi yanbu'a fi marii yoo kaju kana jechuudha. Kana duuba akkasani duuba dubbii yaay akkuma yahuda nasaaraa kana yaay. Kaafirtoonni Araballeen duuba akkasuma jedhan. Ummatoonni ammaan dura jechu aluma saalifa salaftoonni ummataa jallattoonni sunis yaayi dubbiin kanaaf deema duuba tuttuqneetti jirra yaayi tashaabahatta. مثل قولهم. Misla qawlin jechuun fakkaatuma jecha isaaniiti jedhan. تشابهت Waluma fakkaate duuba yaayi. قلوبهم. Onnawwan isaanii wali fakkaate duuba. Onnawwan isaanii waluma fakkaate yaayi. في ترك الأديان جاء تكو إيماني أكاسي onnawwan isaanii waluma fakkaate في التعنت في جتشو والاقتراء خيستي دوبا في اتفاق جتشو على الكفر خيستي أتواصوا به جناني بل هم قوم طاغون جدياي yeroo bakka takka teessee mari'atti mookam lakkeessanii miti jalleenaatu takka magarsa yaa'ee jecha takkas namarraa baasa hojiilee adda addaatiin wal fida yaa'ee haya. قد بينا الآيات. Akkasani dubbiini dhugumatti nuti gargar baafne duuba. الآيات. Alaayaati jechuun gorsawwan gargar babaafne. لقوم liqoomin yuuqinuun. يوقنون. Orma duuba dhugomsuufi gargar babaafne orma duuba haqa jiru dhugomsuufi kan haqa jiru haqarraru kan insaafa qawlii qabu kan duuba jechuun jecha olee ajajuuti Allaa murteessuu danda'u waan dhugomsaniif jecha duuba waan itti amananiif jecha waan shari'aa jala deemaniif jecha orma duuba jechuudha dhugomsuufi gargar babaafne duuba gorsa wayyaa'ee. Haya. إنا أرسلناك. Innaa nuti duuba أرسلناك. Arsalnaaka si ergine yaa Muhammadu nuti si ergine yaa nuutu si erge duuba way inni biraa si erge yaa بالحق. Akkasani duuba jee yaa gaariidha bilhaqi. بالحق. Bilhaqi jennaan haqatti saahibaala taaten si ergine haqatti saahibaala taaten si ergine qaceellooni si ergine qur'aanani si ergine tawxiidaani si ergine haqatti saahibaala taaten si ergine haqallee bayyansaala taaten si ergine akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee haya. Bashiiran jechuun aliin aliin alii qaba gaa cufaa wali qabata. Bashiiran atiin kun gammachiisa haala taateen duuba gammachiisa muumintoota haala taateen yaa'ee. ونذيرا. ونذيرا dinniina kaafirtoota kan munaafiqtoota kan firqawwanii haala taateen yaa'ee. Inni tokko isa kana takkaa'uu bashiiran gammachiisuuf jecha ونذيرا jechuun dinniinuu kaafirtoota fi firqawwanii fi munaafiqtoota fi jechuun kana cufa saniif jecha duuba si ergine yoo jennes danda'ama yaa'ee. Afur lafu jedhan kan. ولا تسألون. لا تسألون. Atin gaafatamtu yaa Muhammadu duuba. عن أصحاب الجحيم. Akkasanii atin gaafatamtu عن أصحاب الجحيم jeeyyaay warreen duuba jahannamirraa atin gaafatamtu yaa'ee gaariidha warreen jahannamirraa atin gaafatamtu jechuudha. Gaariidha gaariidha warreen jahannamirraa atin gaafatamtu jechuudha. Warreen jahannamirraa ati warreen ibidda hedduu qabsiifamaa ta'e irra kan ogwa jabaaturra duuba ati duuban gaafatamtu yaa'ee maali ba'da tabliiqi jechuudha. Haa عليهم ما حملوا وعليكم ما حملتم وعليهم ما حملنا عليكم ما حملتم akkasii dubben jechuudha jeeyyaay hin gaafatamtu jechuudha jeeyya gatti geessite saahibban ibiddarra warreen ibiddarra hin gaafatamtu yaayi takkaa'u haalaatiin gaafatamnillee warri juu jira hayyee لا تسألus ka warri juu ni jira atin gaafattu haayya akkasanii دوبا مالي لأن علم الله بكفرهم بعد إنذارهم يغني عن سؤالي عنهم جيت ونسر تكا ولا تسأل جي كرين نافي إن غابت يعني جيت عن أصحاب الجحيم رنغابت إياي أكسر آي إلى أصدر منك السؤال يجو من مات من على كفر ومعصية تعظيما. لحاله وتغليظ لشانه. إن هذا أمر فظيع وخطب شنيع يتعاظم المتكلم أن يجريه على لسانه أو يتعاظم السامع أن يسمعه خان ها. ولن ترضى. ولن ترضى عنك اليهود. ولن ترضى عنك اليهود. يهودا دوب سرا وان جالتم، يهودا دوب سرا وان جالت ياي الدعاسات الرقاي جتش كان جامو خانا يهودي جدمو خانا يهودا وسرا جالت ياي. ولا النصارى. نصارى اللين دوبان ما انقرتي أما اللام زائدة لا زائدة لتوكيد النفي جان يهودا لين يا نصارى اللي وسرا جالت ياي يهودا اللي وسرا جالت نصارى اللي وسرا جالت وجج ليس غرضهم ومبلغ الردى منهم ما يقترحونه عليك من الآيات ويريدونه من التعنتات، فإنك لو جئتهم بكل ما يقترحون وأجبتهم عن كل تعنت لم يرضوا عنك. ها ثم أخبروا بأنهم لا يرضوا عنهم حتى يدخل في دين ويتبع ملتهم خندون. أكساني يهودا وسرا جالت نصارى اللي وسرا جالت حتى تتبع ملتهم. حتى تتبع ملتهم. إلى أن تتبع ملتهم قونا أما دوبات شريعة إساني جلدهم تتي تقاو منا إلا تادوبا خاي شريعة إساني جل خرا إساني جل يوني في دمت ملياي. والملة كن لأن آية لا يملي على جبريل والجبريل يملي على النبي من والنبي يملي على الأمة ها يقرأ خنا بل إملاء خنا. والملة يجعل اسم لما شرعه الله لعباده في كتب على السنة أنبياء خنا، وهكذا شريعتنا كما خنا، وهكذا ديننا كما خنا، وهكذا الشريعة. ثم رد عليهم سبحانه وتعالى فأمره بأن يقول لهم آية كساني ميسي في ناسوا بكان سنجيني أكتفهمون دندن لالي hamma ati karaa isaanii jala deemtutti takkaa immoo karaa isaanii jala yoo deemte malee jechuudha. Karaa isaanii jala deemuun rasuula kufrummaan haa irra dhoorgama muhaali moo muhaalii miti. Isaanillee rasuula jala deemuunoo muhaali moo muhaalii miti. Hanga rabbiin garee meeqatti addaan baafne afuritti addaan baafnee mire garee jechuudha Abdullah ibn Salaam saahibban isaa yoo taate malee jarrinis itti amanee jalan deemu. Nabi Muhammad isoo jalan deemu akkasii mire. Mustahiila gara mustahiila haaya fidee walirratti jechuudha gaammaan tana aaya dubbatee jira. Akkasanii dubbiin yaayi akkasanii dubbiin kakkanaati yaayi akkasanii bifa kanaatiin seente yaayi akka kana duubalaan haaya mustahiili rasuula isaan jala deemuun akkasii mire haa isaanoo rasuula jala deemuun mustahiili walirra dhaabe hattaa tatta millatahum ibaa ودي مارين مستحيل إساني سو إذا جالتونو مستحيل أكهانا دب الله داري أكهانا إيه دوبا لما أنتم عليه جتولا من الشريعة المنسوخة والكتب المحرفة. شريعة منسوخة كتب محرفة. ثم أتبع ذلك بوعيد شديد لرسول الله صلى الله عليه وسلم اتبع أهواهم وحاول رداهم وأتبع نفسه في طلب ما يوافقهم ويحتمل أن يكون تعريضا للأمة وتحذيرا لهم أن يواقعوا شيئا من ذلك وأن يدخلوا في أهوية أهل الملل ويطلبوا رداء أهل البدع وربداء أخونا سكنة كرقيسة يوان سنكيسة تجلد يمتبليبا. وفي هذه الآية من الوعيد الشديد الذي ترجف له القلوب وتتصدع منه الأفئدة ما يجب على أهل العلم الحاملين لحجاج الله سبحانه وتعالى والقائمين ببيان شرائعه ترك الدهان لأهل البدع. ديدي أبتو قبض برغو سنسفو سنة جان قم الله كسي خاني رجال ديدي أتشل أبتو دبين جباتو خلوا يوسف قلت خلوا يوسف قلت هنا هاي نمو نان مجرون قال يسقاو هاي هاي جاهي خرطي رترتي بلي هاي ترك الدهان لأهل البدع المتا هاي مذهبين مذهبين بمذاهب السوء خلق. التاركين للعمل بالكتاب والسنة المؤثرين لمحض الرأي عليهما، فإن غالب هؤلاء وإن أظهر قبول وأبان من أخلاق لين لا يرضيه إلا اتباع بدعة والدخول في مداخل والوقوع في حبائله. فإن فعل العالم ذلك بعد أن علمه الله من العلم ما يستفيد به يجب أنه دل هو ما في كتاب الله وسنة رسوله ما ينجو لا ما هم عليه من تلك البدع التي هي ضلالة محضة وجهالة بينة ورأي منهار وتقليد على شفا جرف حار، فهو إذ ذاك ما له من الله من ولي ولا نصير. ومن كان كذلك فهو مخذول لا محالة وحالكم بلا شك ولا شبهة. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi, akkasani dubbiin ajaa'ibaati yaayi. Abbaan Jahal jira du'a akkuma Nabi Muhammad marsanitti marsuu danda'ani ba haaya bareechiteetuma haaya bahuu qabda duuba, ejjannaa takkaan bahuu qabda, haaya ejjannaa amantaatiin bahuu qabda duuba, dirqama sunnan kaaliqaa dhufe dirqama duuba. Qul inna hudallaahi. قل إن هدى الله. قل جي يا محمد دوبا. إن هدى الله. إن هدى الله جياي، qaceelloon Allah, qaceelloon Allah yaa'ee. هو الهدى. قل لهم isaanin ji, qaceelloon Allaha هو هو. Damiira faslii, isumaatu. الهدى. Qaceelloodha, isumaatu qaceelloodha duuba, isumaatu qaceelloodha, isumaatu diinil islaami, isumaatu imaana duuba. Kuni maali jechuudha? Kitaabullaahi wa sunnatu rasuulii, ayya sunnii taate jechuudha, bidarraa fagaatte. Bifa kanaa dubbiin kan jiru isii tana yaayi. Shari'aa mansuuqa fi kutuba muharrafaa fi aqwaala fayyumaa nagaa akkanumatti walitti oofanii isaan jedhan, quraana fi hadiisa alatti kan deemu kanaa miti dubbiin. Isa kana qofa jedhee taasilii godhee qabe. ولئن اتبعت. ولئن اتبعت. والله ati yooni fi deemte duuba yaayi, kanallee fardan kan jenna akka kareemuun tanaa sanitti mustahilii fardan ni bara, mustahilii fardan kunis. Wallaahi billaahi, yooni fi ati deemte fardan qaddarreetu atuun deemtu. أهواءهم. Jaalalawwan isaanii jala yooni fi deemte duuba, jammu hawan kajaan, hawaan kun jechuudha ittibaa'u shahwaa jedhan. Ittibaa'u jechuudha gaammaan tana haaya غير النصوص الشرعية jedhani, haaya abaluu akkana jettee waan biraa akkasanii duuba jechuudha. Fardan qaddarree fedhannawwan isaanii jala, wallahi billahi, ati yooni fi deemte yaa Muhammadu kiyya, waa'een hun deemtu isi mustahilaw jenneeti ilaalaa jirra. Si beeynaa, waan ati taate si beeyna, dogoggortus jechuudha, si kararra si keenya duuba. Aayyee, akkasitti rakkoon uume jechuun siif dhiifama guuna afalla'oon ka jedhe limaazintaa jechuudha duuba. لقد تاب الله على النبي jedhe. Akkasii dubbiin jechuudha. Maaltu jira? Muhammadii kiyya, jabaadhu yaa. Wallaahi, ati yooni fi deemte qaddarreetu, yooni fi deemte fedhannawwan isaanii jala, بعد الذي جاءك eega sitti dhufee duuba, من العلم. من العلم. Ilmirraa eega sitti dhufe, ilmirraa eega sitti dhufe yaayi, ilmirraa eega sitti dhufe, ilmirraa eega sitti dhufe. والقرآن من علم الله، فمن زعم أنه مخلوق هايا فقد كفر جئ. Akkasani duuba jeeyyaay, akkasani dubbiin kakkanaati. Haay, eega sitti dhufe ilmirraa, علم الكتاب والسنة eega saniya. ما لك. Nasiiba san dhiiftee yoo kajala deemtu taate, jarri narratti walii galan jettelleega abadan. Nabi Muhammad haaya wama fedhee dhufa male haaya ba maali jeengaa tokko awoo namni kunis nama jajjabaa jira, bakka cabxiin hayaaftuu jeen tokko. Gaaf tokko dubbiin jabaate biyya gatii kanatti, bakka cabxeen duraanuu cabxee yaafti, bakka hin cabiniin hayaaftu jeen. Wallahi bara horommiin lafaa sossoote, anis keessa hin jiru, bakka hin cabiniin hayaaftu. Amma gana fayyituu nama meeqatu filame gaafas? Nama 40, nama 40 filame. Waan san fidaayyoota jedhanii. Haaya wal qixxeessa duuba jarri sun. Haaya ta harkaan dhufte harkaan. Ta kitaaban dhufte kitaaban. Namu akkuma barbaachisuuni deeman duuba. Dubbiin jabaatee mire. Haaya shururuu godhanii bar dubbiin didamte. Damte duuba. Akkasani dubbiini yeruma cufaa dubbii kanaa dhufaa. Haaya maalaka waan ju'ummi akeekadhu. Siif hin taane yaa Muhammadu duuba min Allaahi jechuun gama Allaatii waa siif hin taane. Gama Allaatii ni beeytaa gama kiyya een hin beeka gama Allaatii siif hin taane. Akkami? Gama azaaba Allaatii jechuudha ee sin qixaaxa jechuudha eeyyee. Min waliyyiin. Waliyyiin tokkolleen siif hin taane duuba. Waliyyiin tokkolleen tiksaan tokkolleen siif hin taane mo'an tokkolleen siif hin taane jaalalloon tokkolleen siif hin taane ana malee homaan jiran duuba yaa'ee. Walaa nasiirin jechuudha tumsaan tokkollee waa siif hin taane takkaa'uu ibiddarraa dhorgan tokkollee siif hin taane akkami taata duuba jeeyyaa'e. Akkas taatu jechuun bareechee deemuu dhagaa'ee. Bakka rakkoo jirtus anumaaf dhiifama goota sun rakkoon qabu. Sun rakkoon qabdu san taanan kiyyaa ba. Eeyyee. Hin garreere arhamurraahimiinaa mire. Ijoollee tana osuma udaan irraa wanni godhan oduma asitti gangalattu oduma wanni godhan tartiibessanii mire saanirra arhamurraahimiinaa ba. Akkas taana waliif gallaa bar Muhammadii kiyyaa. Allaziina isaan yaa aataynaahum nuti isaanii kennine duuba kan kitaaba isaanii kennine yaayi isaanan nuti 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 kitaaba isaanii kennine yaayi. Yeroo duuba dubbii lamaan seenna jaayyaay gaariidha. Yaayya akka kana yaayyaadha. Duuba akka kana duuba. Isaan nan nuti kitaaba isaanii kennine. Isaan nan nuti kitaaba isaanii kennine yaayee. Eenyuun hin seena dhiiroo? Jihaa keenya kanaan hin seena moo jihaa alii kitaabatiin hin seena. Karaa lachuttuu seenuu hin danda'a jechuudha. Karaa lachuttuu seenuu hin danda'a mee keenya kanaan haa seenu. Isaan nan nuti kitaaba isaanii kennine kitaabni kun aliin hadiyyumaa qur'aanumaa baanna yatluunahu. Qur'aana kana ni qara'an jennaan Qur'aana kana ni qara'an jennaan Qur'aana kana ni qara'an jennaan Qur'aanticha kana ni qara'an yaayi hogguu qara'an baanaa jetteen Qur'aana kana ni qara'an yaayi. Hogguun tilaawarraa godhe ga amma kun hogguun jala deeminsarraa godhe hoo Qur'aana kana jala ni deeman jennaani dhugumaani jala deeman jennaani dhugumaani jala deeman. Waan inni halaal godhe halaal godhatan jennaan waan inni haraam godhe haraam godhatan wahayyuma keessattuu jennaan akkasitti duuba jala deeman takkaa'uu yatluunahu jennaan ni qaraan akka tilaawati dhugumaa ni qaraan dhugaa qaraatiisaa jechuun dhugumaa ni qaraan jennaan dhugumaa ni qarayyaay Akkasanitti jechuun makhaarija irraa baasanii Muhammadii kiyya sifaata isiitiin wajjin duuba guutanii duuba akkasitti qara'an duuba beekanii qara'ayyaay. Sifaata hogguu jenne wahayyuu keessa jira. Haay warri idgaamaa jira, warri izhaaraa jira, warri gartanii ammaan tana iyya cuftinuu imaalan jira. Gaariidha ishmaamni jira. Haaya wantummaan hin jirre jirtu maddiinis jira. Haaya akkasanitti duuba gartanii qara'an duuba jiru. Akkasuma qaran kuni seeran deema duuba. Hanguma argin dhiibuu bara. Ammoo laddaaliina hanamee harakaa jaha jennaa mire. Harakaan jantun harakaa maali hanqamta akka dhiibde mi'ati. Akka kirreentaa Makiinaa ka xiixxuu ta gartee makiinaa gurguddaa tokko. Sunilleen hanga sagalee kennu qaba bara. Hin qabu. Haaya. Kun immoo hanguma danda'e itti jata. Hanguma danda'e. Itti jate jechuudha. Maddoota kana sadarkaa adda addaatiin kan jiru harakaa lamarraa ka'ee amma harakaa shaniin jahaa deemaa mira sanii olitti hin dabru waan ta'eef haaya sifaata jennee laallaa. Sifaanni kun hedduudha qaayidaa asa sifaatu rakkuun jenna shiddaa jenna waayyuu jira gaayii kanaafu jechuudha haaya. Dhugaani qara'an duuba yaa'i akkasanitti qara'an yaa'i. Mee jaran sii seena amma. Mee jaran seena. Allaziina isaan aataynaahumul kitaaba jime. الذين آتيناهم الكتاب Isaanan nuti kitaaba isaanii kennine akkasanii Abdallah ibn Salaam fi gareen isaa duuba akkana achiin itti dhufta afran keessaa yaa'i garee qajeeltu tanaan itti dhufta haaya yatluunahu kitaaba san tawraatii san haala isaan qara'aniin dhugaa qaraatii isaa haala qara'aniin takkaa'uu dhugaa jala deemmaa isaa haala jala deemaniin as dhufta duuba akkamitti jennaani haqa jiru sin dhossan duuba yuharrifuuna alkalimaan isinuman jirre waa dhossuun isinuman jirre duuba ibsuu bichaadha akkuma inni jedhu san ibsuu bichaadha yaayi haaya kan qaraatiin sifaata isaa akkaatuma makaarijan akkaataa barbaachisu cufaanuu kitaaba tawraa bifa saniin kaddamani haaya maaltu jira ree ulaa'ika isaanan kana kabara gootam yatluunahu haqa haala qara'aniin gootayay haayyee dhugaa qaraatii isa dhuga qaraatii isa haala qara'aniin dhugaa jala deemaa isa haala jala deemaniin ulaa'ika isaanan sun jetta kabara goota wallaziina saniif musula saniif Isaannan sun yaa'ee ni amanan yaa'ee qur'aana kanatti ni amanan duuba qur'aana kanatti ni amanan yaa'ee qur'aana kanatti ni amanan duuba qur'aana kanatti ni amanan yaa'ee qur'aana kanatti ni amanan yaa'ee gareen akka suuraa hadiis keessatti haasoynu garee sadeen keessa Gareen qixa sirritti irra jirtu ka jenne tuun jala deemmaadha. Wanni takkallee bu'aan takkalleen ka isaaniif argame hin jiru kasaaraa malee jennee mire. Suuraa hadiitiin haasente gaa. Haaya gareen qixa sirritti irra jirtu san hanqi lubbuudhaan jirtu. Hogguun fi inni ergan bakka deemtu sani tunga Akka gaara Asaboo kanatti waa ijaarrattee achi jirti jedhani. Akkana keessatti. Haaya tuun akkanumatti muka keessa deemti jedhan. Hangi dhumes numa dhume baay'ee tarkaanfii guddaan rasuula kaasa gaa. Haaya eega irratti fudhatame booda taane tuun ammoo asumatti fooqii ijaarrattee isinitti gadi hin buunu. Asumatti jechuun waan nyaataa nu ol kennaa jedhaniin waan ittiin fudhatantu jira fooqirraa haada jira haada sanitti hidhanii fi ol harkifattee achi nyaattee gadi buufte duuba. Haaya gareen dhugaa sun. Haaya kun fakkiidha bar akkas taana jedhaniiti asaboo jifarraa wanni hin jiraa garte amma. Haaya dubbiin hin hubanne bar. Dubbiin galleef jedhaa jira rasuul. Haaya akkasan suni duuba hanqi isaanirraa jiru haaya hayaata rasuulaa san hoggu rasuulli ergamu san yeroo san jechuudha warri ni dhumte irra hedduun isaanii. Hangi xiqqoon jirtu duuba jeeyyaay sadeen san keessaa warra fakkiisan malee. Warra duuba jechuun muka keessa deemu ka jennu sani. Isaan sun akka bineensaa ta'anii ka deemani. Bakka mataa itti qabatan dhaban duuba. Amantaa isaanitiif duuba yaay. Jiruu amantaa gad lakkisaniituma bahan yaay. Isaanan sun hogguu Nabi Muhammad ergame dhaga. Bakka jiranii gadoodaniiti imimmaan ka akkatti irra yaa'u. Gara Nabi Muhammad dhufan jaa jira. Akeekkadha dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Abdullah ibn Salaami gaafa Rasuulli achi seene biyya Madiinaa seene waa iddoo takka irraa waa saakiltii takka irraa waa guurataa jira jedhani. Haaya hogguu inni dhufe jedhanii seenu. Yahudichi tokko bar gammadeeti haazaa jaddukum alladhii oo ka isaan eegan kan. Aboo namni namaa gammaduun gaarii bar. Bar hogguu bakka bakka qubsiifnu warrummaan amantaa musliimaa hin qabne hogguu wajji qubsiisu garraa bar. Banni garraa bar waan akkasii sana. Haaya uummanni sun uummata nagaati jechuu bar. Akkasiin dhiyaa bifa sanitti iyyee fi inni kun hogguun fi akkasii dhagahu. Wanta laal harkaa guuru jiru kana laal. Akkasi waan san keessa illee keenye waan keessa guutan keessa kaan san waan itti guuran san keessa illee keenye akkanuma harka qabateetuma. Fiigaa dhufe jedhe. Akkuma kita hama kitaabni jiru sani fuulli sani dhaabni isaanii sani dhaabni kun jidduutti namaati bira fuulli akkasi kuunis akkasi kuunis akkasi tuni tun jidduun mitiri cufti saantimalleeni dhibbaa dhibbatti isa hogguu duritti as ba'e. Haaya, kam jirtu? Nagaa jirtu? Booda salaamtaa jenna gaa, ammaa miti. Akkasi jenna akka Yahudan gaa. Ani sheeka isaaniitiin beeytaa bee oduu ni beeyta. Oduu sheekutii wal beeyna qaayida. Warri kitaaba wal beeyna. Akka sanitti sheeka guddaa isaaniitii nama kitaaba bareechee beeku kabiir gululee miti duuba. Wanti beekuu qabdu haafiza guddaa muftii guddaadha. Kana waan ta'eef dhibbaa dhibbatti isa kitaabni ji'u waan ta'eef Yahudan tun ni kijibdi. Akkin jedhe nin amanaati haaya akki wanni tokko tokko kasiin galillee yoo jiraatte na dhossitaniitiin eegane na dhossitaniiti. Yahuduma tana gaafatte isiin dirmataa dhufti kan jarra. Kasi dhufan hoggoo isaan dhufu. Akkam nagaa jirtu? Kam gaari gaari. Abdallaa ibn Salaam kan jedhani nama muftii jedhaa jiranii akkam maal fakkaata inni sun sa? Goo a'lamunaa wamnu a'laminaa kazaa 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 kazaa. Waan ajaa'ibaa tokko. Waan ajaa'ibaati rabbi ilmii ni dhugee bar kun baharaa bar. Bahara kuni kana shanyiin isaallee nu keessaa shanyii sharifatu. Dhuga isinitti himna waan ta'eef sadarkaa olaanaarra jira. Gama haadhaatiinis gama abbaatiinis sabnileen saba qulqullii nu keessaa sadarkaa olaanaarratti jira. Akkanaati duuba. Abdallah ibn Salaam kun yoo islaama yoo rabbi najaa isaa baasu. Achumaa torof. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Jaahila keenya laa dubbii hogguu duraa jenne san ni dogoggorre duuba. Rasuula ni dogoggorre. Jaahilli dhaqeen isa malee kitaaba beeku. Hin beeku kitaaba. Shanyitti illee shanyii gabraati. Akkas dubbiin dubbii ajaa'ibaa. Mee waan jettu garta. Mee waan jettu garta. Waan ajaa'ibaati bara. Haaya ulaa'ika isaan sun yu'minuuna bihi qur'aana kanatti ni amanayya. Waman yakfur duuba namni kafru qur'aana kanatti kani kafru isaanan suni hum isaanuma qofaatu alkaasiruuna jechuudha honga'uudha yaayi hongayoodha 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 yaayi kasari hongayoodha hongayoodha yaayi bar kasaara addunyaa akhiraa kan kasaare kaafir kanaan jiru jedhan kan qur'aana kanatti ittiin amanin kitaabummaan sunu yoo qur'aana kanatti amanin ummanni sun kaafira jaajanii takka dhageessati kasaaramoo kanaati jaajan akka kana duuba yaa'ee akkasani duuba jeen yaa'ee yatluunan qaraatirraas deemet jala deemarraas deeme itti dalagurraas deemee mire akkasis seena duuba aayya tilu tilu akka jaansa gaari yaa banii israa'iila yaa ilmaan Yaaqoob yaa ilmaan Yaaqoob ilmaan Yaaqoob ibna Isaaq Isaaq ibna Ibraahim. Israa'el jechuun kun Yaaqoob jechuu baba. Gabricha Allah jechuu gabricha Allah Yaaqoobi kanaan jedhu. Ergaan isaanii sadarkaa tokkoffaarratti eenyu jedhansa? Bani Israa'el. Atuma dubbumaa beeyta. Dubbumaa beeyta bara zulumaanii keessa jiraatin yaa karabbe. Ergaan isaanii tokkoffaan eenyu jedhe? Haaya, ergaan isaanii tokkoffaan Nabi Yusuf. Ergaan isaanii har'aa boodaa eenyu? Nabi Isaadha. Akkasuma. Yaa banii Israa'iila, yaa ilmaan Yaaqoob, yaa'ee. Uzkuruu, isin yaadadhaa duuba. Qananii tiyya yaadadhaa jechuun ni'matiyya ji'in gaayana fatii godhaa jiran. Ni'matiyya ji'in. Quraana waan ta'eef dubbiin dubbii amaadha duuba. Ifi eegani dubbiin je'ya ni'matiyya. Qananii tiyya yaadadhaa, qananii tiyya yaadadhaa, qananawwan tiyya yaadadhaa. Ammaan duratti bal'inaan ni dabarsee mire? Hin yaadattu? Eh? Bal'inaan hin dabarsee waan kana kafassaru. Qananawwan tiyya yaadadha, qananawwan tiyya yaadadha. Qananawwan tiyya yaadadha, qananawwan tiyya yaadadha. Qananawwan tiyya yaadadha, qananawwan tiyya yaadadha. Qananawwan tiyya yaadadha, qananawwan tiyya yaadadha yaayi. Haaya, mazzarri hogguu gartee maarifatti daafaa godhame umuuma kennaa jee. Qananawwan kiyya yaadadhaa jetta yaayi. Mee qananawwan tun maaluma yaayi. Hedduudhaan haasa'ee dhiyoon ta'e. Iz ja'alakum fiikum anbiyaadha. Akkasanii waja'alakum hooyo muluukan. Akkana. Akkasii duuba jechuun tasuusumul anbiyaa. Kullamaa halaka nabiyyun. Khalafahu nabiyyun, akkatti isin kaddamne jaratti. Dubbiin takkasiiti duuba. Isin keessa takkaan dhabamne duuba yaayi. Warri amantaa qabne amantaa ergoolee yaayi. Gurguddaan ergooleedha duuba yaayi. Yaadadhaa kanana wantiyya yaadadhaa yaayi. التي أنعمت Gaarii, bal'inaan irratti oofne gaa dhiyoon tanaa, amma wama xiqqo xiqqoon tuqee dabraa jira. Allatii qarana wantiyya sunuu duuba. أنعمت عليكم. Kanin duubaan isin irratti qananiise yaayi. Kanin duubaan isin irratti qananiise yaayi. Kanin duubaan isin irratti qananiise yaayi. Haay, amma durallee ni dabarsine. Wadama tafsiiruu duuba. Haay, waju takraariin al-asu ala ittibaa'i rasuuli nabiyyi ummiyyi kana. Kuni rasuulakum jennee kalee seennee jirra. Kuni rasuuli ka eenyuti? Kasaanitii kunis kuni kasaaniti. Kasaaniti ka nama cufaati. Akka kana duuba. Ka nama cufaati kasaaniti. Jenneeti haasofnee jirre duuba. Kanaafi dubbii kakkanaati yaayi. Aayee, yaadadhaa, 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 yaadadhaa. Faazila ka talqissaa jedhani. Haaya. Tafsiilul mujmal, khulaasatul mujmal ka jedhan fazila kaa jedhaniin. Akkasani duuba jee yaayi. Yaadadhaa, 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 wanni yaadanneef hin jiru. Shukriin himaatiin dhaabbadhaa, shukriin himaa maali? Sadarkaa tokkoffaatti Nabi Muhammaditti amanuudhaa mire. Akkasanii afalaa kun abdan shakuuran kajuu kanatti dalaguu tanagaa amantaa kana. Akkasanii dubbiin kakkasiiti yaa'ee wa'anni faddaltukum. وأني فضلتكم. Wa'anni faddaltukum jeeyyaay. Ani isin caalchisuu kiyyallee yaadadhaa yaay. Ani isin caalchisuu kiyyallee yaadadhaa yaay. Isin caalchisuu kiyyallee yaadadhaa jechuudha. Haay, an ni'matii irratti axxafa jedhani. Waan maxuuf achi jedha, tanaafu nasbaata. Wa'anni faddaltukum, ani isin caalchisuu kiyyallee. Isin caalchisuu kiyyallee yaadadhaa yaa'ee alal caalamiin. Aalamtoota zamana keessanirra yaa'ee. Aalamtoota zamana keessanirra isin caalchisuu kiyyallee yaadadha jechuudha. Aalamtoota zamana keessanirra. Maaliif akkana jeen? Ummata Nabi Muhammad kanaani ummatoota gurguddaa san kitaaba godhee, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilma'ruuf wa tanhawna 'anil munkari jee, wa tu'minuuna jee, wa tujaahiduuna jee akkatti haasawa. Namni kanaan akkasitti jechuudha. Inna akramakum indallahi atqaakum jenne. Kanaani namni darajaa argatan malee akkanumatti waa himatuudha way argataare. Hojiileen kana kan caalmaa yaa'ee wattaqoo zamana tanaaf aalama zamana keessanirra wanni jennuuf tanaaf isa saniin akka walitti hin buuneef, akka wal saddaquuf. Wattaquu kanallee dabarsinee sila akkasii isallee dabarsine yaa'ee. Wattaquu, sodaadhaa duuba, guyyaa sodaadhaa, guyyaa sodaadhaa yaa'ee. Guyyaan irra zarfiyyummaa ifirraa dhiiseeti mafuula ta'e. Haaya, guyyaa sodaadha duuba. Guyyaa sodaadhaa jechuun azaaba guyyaa sodaadhaa jechuudha. Guyyaa akkam dhiiroo guyyaan kun hin wassafamu? Ni wassafama. Jumlaan wassafamuu deema hogguu jumlaan wassafamu. Inni gaar yoomii sanii akka ajnabiyyummaa jidduu isaaniitti oofu ni gatama jechuu daliilli kanumaa jedhanii arabiyyaa saniif. Yoo makkatiitu takka dhageessa jiraate bakkuma itti qaraatee yoo qabaatu taate. Haaya ni jabaata kana qara'uun kee. Gaari guyyaa sodaadhaa duuba. Haaya laa tajzii nafsun. Laa tajzii fiihi nafsun jenna. Guzarfii kana jumlaan haaya sifa ta'e haa inni akka gatamu ta'uu daliila isaati jedhaa jiran. Daliila arabiyyaa sanii. Haaya silaa jedhatti hin jirru amma kanarra jirra nuti amma. Laa tajzii jechuudha gammaan tana kan hin deebifne duuba fiihi gona. Isa keessatti kan hin deebifne guyyaa saniin keessatti kan hin deebifne guyyaa akkasiisan sodaadhaa yaa'ee. Lubbuun takkalleen kan hin deebifne lubbuun takkalleen kan hin deebifne lubbuun takkalleen kan hin deebifne lubbuun mu'mina taate takkalleen kan hin deebifne. An nafsin lubbuu kaafira taaterra takkaa'uu lubbuu jechuun munaafiqa taaterra lubbuu mallee mubtadi'aa bid'aa sanii jechuudha kafartu jechuudha haaya bid'aa mukaffiraa hogguu taate jennaan sanirraa kan hin deebifne lubbuun takkallee yaa'i waa takkallee kan hin deebifne waa takkallee kan hin deebifne yaa'i. Silaan amma maali waa meeqa waa meeqa laalama jennee ammaan dura dabarsine. Hogguu rakkoon takka si qabatte waa afur jenne. Haaya takkaa'oo lubbuma takkaatu haaya kabajaa qabdii mire. Ee bar ulfina qabdi ummata biratti. Garri ati. Nutu amma waan akkasii gadhiisaa hogguu jenne achuma gadhiisanii. Achuma gadhiisanii annan. Sindira isaanii qaraa hogguu jenne. Wama fedhee waa qara'u. Ittillee hin dalagu hin jennuun yaadnu. Darasaa bareedan jaan. Amantaa kana bareechee itti fayyadamee uummata itti fayyadu jennaan. Akkas godha gaa. Haaya insha Allah rabbumaa akkas godha jennee. Jinni akkatti ol dhaamnee bar itti himnaa mire. Haaya lubbuun takkalleen kan hin deebifne taa akkaa mire. Waa afur jennee haasofni ammaan dura. Yoo kara kanaan dadhabame kara maallaqaatiin namni deemaa mire adilii kanaan hin deemani. Adilii adiluma bicha beektaa. Harribuun tana siyaasa hin garee taan 13. Kalimaata tana takkitti asitti chitti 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 chitti. Kalaan garri ammaan dura. Za kalaan sun silaan khuluqun bishee khuluqun ma'a shee jennee bira. Ma'ana maal ta'e? Mana deebiin taane. Haaya reefun tana qunuunni 13 jenne. Haaya amriinoo gara 14 deeme. Haaya duuba walaa yuqbalu kan hin fuudhamne minhaa lubbuu san irraa kan hin fuudhamne yaayi lubbuu san irraa kan hin fuudhamne yaayi hayyee lubbuu boodaa tana baana lubbuu san irraa kan hin fuudhamne yaayi adloon fidaanni kan hin fuudhamne duuba fidaanni kan hin fuudhamne fidaanni kan hin fuudhamne ibbituuyya haaya dubbiin hogguu jabaatte maallaqa kafalanii miliyoonallee taate Wanti kanaan jirtu jenna. Maa fil ardi misluhaa ma'ahaa labtadat bihi jennaa sila. Haay wanni kanaan jirtu jenna. Adiliin maanaa fidaa'ati. Gaariidha. Idilii osoo jedhan yoo ma'anaa himliiti jenna ba'aati. Haaya akkasan. Adiliin biraa jechuun adlu zaalika siyaamaniin tokko ma'anaa qixxeeti. Haaya duuba gartee aadilli tokko hoo haa. Haaya aadilli tokko hogguu isinii odeesse ka je'an san sunis ka biraati. Aadila tami aadila shahaadati inninis aadilli tokko ammas aadila riwaa jira. Aadiloon duuba jechuun fidaanni karraan fuudhamne yaa'ii meeqa amma maallaqa kan wanni waa kennanillee furmaata godhuun kan taane haaya lama walaa tanfa'uhaa ammallee kan isin fayyanne duuba magantaan takkalleen kan hin fayyanne magantaan takkalleen kan hin fayyanne yaay magantalleen seentee. Furmaata godhuu hin dandeessuu mire? Man baxxaa bihi amalu lam yusri bihi nasabuhu. Haayya magantaan gartee warra toohidaatiif jennaa nuti. Rasuuli alayhi salaatu wassalaam magantoota meeqa qaba jenne sagal qaba. Saylan san keessaa takka hoo li ahlil kabaa'iri min ummatii ja'a. Dubbiin duuba yoo jabaatte duuba bakka duuba jechuun nama Rabbiituu ta'uun hogguu dhabame waajibaata lakkisuu dhiisinarra dilii duuba irra argamuu dhiisinarra qaama kana ta'uu baannan homaan jiranii jenne naayya isa toohidaa kana malee. Gaaf tokko abbaan Hureyratu gaafate jetti ijoolleen hadiisa keessatti haasa'uu dhabde ati hoteelii kanallee taatu hin qaraane. Haayya ni dubbata. Isii tanarraa namni tokkolleen nan gaafatu yoo abbaa Hureyraa ta'e malee je'eetin taa'aa jira sun. Akkasuma gaafate dur. Jasbaan ilmiidhaa gaafatuu barbaaddeeti jirti har'a. Waa'ee magantaa addaan baafta. Achirratti himee. Haaya ammas maal afraffaadhaa kun? Walaa hum. Isaan sun ammallee duuba kan hin tumsamne kan hin tumsamne kan hin tumsamne yaay. Isaan suni kan hin tumsamne kan hin tumsamne yaay. Kan hin dhoorgamne kan hin dhoorgamne yaay. Ibiddarraa kan hin dhoorgamne yaay. Haaya kana wajji afurii akkasanii guyyaa akkanaatu dhufa guyyaa akkanaa kana boo. Sodaadhaa akka baatan tahaa. Toohida bareeffadhaa, jabeeffadhaa, shirkirraa fagaadhaa. Kooma asilleen yoonifi argame irraa tottoobataatuma tottoobataatuma tottoobataatuma. Walam yusirru alaa maa fa'aluu jenna. Eh? Aaya uiddat lil eenyu je lilmuttaqiina je allaziina izaa fa'aluu faahishatan. Ha muttaqiinni moo? Muttaqiin ka kanaati akkamitti rabbi harka qabu barbaadda waan namni ta'e beeka bar rabbiin kun waan namni ta'e kana beeka dura والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله شوف آية أوف ها أوف مس Mindaa guddaa jira argamas. Ati gamana maal gootaa dhaabbatte? Magaalaa milkiichiin seentu. Magaalaa ajaa'ibaa jira. Ajaa'ibatti haasa'e duuba. Haaya akkana duuba laa. Haaya akkasani duuba. Akkasani duuba dubbiin kana duuba. Haaya insha Allah ni usa usa usanurra. Waa'uma banii Israa'eliin waan kana wal qabsiisuu deeman malee. Maaliif yoo jenne waa'ee Nabi Ibraahim kana himattii bar jaratte. Nabi Ibraahim Yahudaa jettii tuuni Nasaaraa jetteen himattu. Nabi Ibraahimumaa wama inni ta'ee dhiyoon tana ni himne. Haaya amma soo waan kanaa wal qabsiisee Nabi Ibraahim alayhi salaatu wassalaam Waa'ee qiblaatu jira ammas waan kana keessatti. Maal jedhamee usaa usaa minurraa banurraa. Usmee nurraa. Haaya saqulu sufaa min annaasi maa wallaa min qiblati allatii kaanu alayhaa jaa. Wanti qiblaa ta'e kun amma qiblaa jedhamee itti deeffame kun ka Yahuudonni inkaaran kun qissaa Yahudaa kana wal qabsiifnee amma bu'utti deemnaa bara. Wanti bifa kanaan dhufe kun Qiblaan amma Rassuulli eega baatii 16tii takkaa 17ti gara isii deeffame kun Ka'abaa tanaa mire. Ka'abaan tun nama isii ijaarellee yoo dubbanne hoo akkammallee hajjannaa fi umraadhaaf sadarkaa ijoo guddaa taatee amantaa islaaminaati duree taate jechuullee yoo dubbanne hoo kanaaf ummatoonni kun bifa kanaa waan kanatti kafranii hajjii fi umraa sanillee wajjin achi dhufani. Eh? Maali isaan qiblaa nasakhamee fi tahriifa kanuma oofaniitu wantummaan isaan oofan kun maali? Waan kana bareecheetti bu'ee nu himuu qabu. Bakka tanaafi awwala Nabi Ibraahimiin kun namni amantaadhaa gaa ergaa guddaadha. Gaariidha eegasii immoo ilmaanuma isaa kanarraahu namni ergamaa jenne akkanaaf kanaafu ilmaan isaa gara nabi Ismaa'il ka jennu sanii fi gara Isaaqii kanarraa ergamaa miti. Kanarraa tasuusumul anbiyaa'u nabi Muhammadummaan kunoo ani du'aayii abbaa kiyya kan abbaa kiyya Ibraahimi jedhe Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Kunoo du'aayiin as keessa jirtii mire du'aayii gana fiduu deema. Ani kadhaa abbaa kiyyaa saniitu qeebalamee ani ergamuu danda'a mire. Hogguu qas yoo isa kaymatan taate wannummaan didaniifuu maalire? Wani didaniif hin jirtu. Haaya isa kana. Ammallee jechuun wa bishaaratu Ciisa ibni Maryam wa mubashiran bi rasuulin ya'tii min ba'di ismuhu kan jedhu san hin masan. Kitaabni kun akkana jedha Tawraatiif Injiilis. Kunis akkana jedha wanni didaniif tun maali mee Yahudantu? Mee Nasaarani wanni didduuf maali? Amantaa wanni jedhan waan amantaa hin ta'in amantaa akkamii jedhame? Inna diina indallah ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. دوبا وانتم كن مالي خنجدو bifa kana wal qabsiisee bal'inaan haasa'uu deema. Nama Rabbii kun ni mokkorama. Mokkora Nabi Ibraahimiin jalqabeeti akkatti namni cimaan ta'u bar seenaa adda addaa yoo barreesse malee nama wayitaa saniifi jechuudha. Ibtilaa'a kana eega mokkora guddaa kana mokkorame boodaan qaala inni jaa'iluka linnaasiin achumarratti jedhamti jennee mire achi boodani dubbiin tun deemtee akkana beeytiin kunilleen jannal beeyta masaabati linnaasii kana isaa jaaree mire akkasitti jechuun dubbiin kun haasaa muu deema jechuudha. Bal'inaan haasaa deemne jechuudha.